Daawwattootaaf dhaggeeffattoota televizyiinii mo'aa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Soomaaf sagada keenyaa guyyaa 32ffaa keessa jirraa. Guyyaa 8 duwwaatu nu hafe yookiin immoo torban tokko duwwaatu nu hafe. Torban kana keessatti Waaqayyo yeroo inni humna isaa, araara isaa, ayyaana isaa, eebba isaa nurratti dhangalaasu ilaallaa. Akkuma engada dubbataa ture ergaa Waaqayyo galgala kana jireenya keenya irratti qabu ergaa addaati. Ergaanni galgala kana immoo nurratti qabu waa'ee Naatnaa'el ilaallaa. Waa'ee jireenya Naatnaa'el kanarraa ergaa jabaa dhaamsa guddaa Waaqayyo nuuf qaba jedhee tanan amana. Dhaamsa kanaa fi ergaa kanaa akka dubbii Waaqayyootti fudhachuudhaaf qalbiidhaan hafuura tasgabbaa'aadhaan yaada qajeelaa fi yaada eebbifamaadhaan akka itti dhiyaattan isin kadhachuun barbaada. Waaqayyo waan nutti dubbatu qaba. Waan jireenya keenya gorsu qaba. Waan jireenya keenya qeequ qaba. Waan jireenya keenya jajjabeessu qaba. Waan jireenya keenya ittiin fayyisuuf haaressu qaba. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Dubbiin Waaqayyoo haala keessa jirru hundumaatiif riqicha, qoricha, ayyaana, humna, jajjabina. Kanaaf ergaa Waaqayyoo kana fudhanneetu gara fuula duraatti adeemnaa. Kadhannaa keenya humnaan eebba guddaadhaan xumuraa jirraa. Waaqayyo lafa keenya akka inni eebbisu. Waaqayyo jireenya keenya akka inni ilaalu, saba keenya akka inni ilaalu, haala keessa jirru akka inni ilaalu. Gaaffii qalbii keenya keessa deddeebi'u hundumaatiif Waaqayyo deebii akka inni fidu Waaqayyoon hin kadhanna. Hundumaarra caalaa garuu ija keenya Iyesuus Kiristoos irraa hin buqqifnu, waamicha keenya irraa hin buqqifnu, tokkummaa hafuura qulqulluun Kiristoos Iyesuus wajjiniin nuuf kenne sanarraas immoo hin buqqifnu. Naatnaa'el eenyunni? Naatnaa'el tajaajilli isaa maal fakkaataa? Waamichi isaa maal fakkaataa? Ergaan inni nuuf qabu maalinni kan jedhu macaafa qulqulluu keenya addatti kan nuyi ilaallu wangeela Yohaannis irratti ergamoota 12 keessaa seenaa Naatnaa'el bal'inaan kan nuyi arginu wangeela Yohaannis irraati. Wangeelonni warri kaan tarreedhuma ergamootaa keessatti maqaa isaa dha'u. Maqaa lama qaba kakuu haaraa keessatti Naatnaa'el. Naatnaa'elis hin jedhama, Barxalamiyoosis hin jedhama. Maqaa kana lamaaniin beekama. Naatnaa'el jechuun kenna isaa jechuudha. Netaan Elohim jechuun kennaa Waaqayyoo jechuudha. Kennaa Waaqayyoo nuuf kenni jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo kennaadha. Waaqayyo namaa kennaa. Waaqayyo arjaadha. Ergamoota 12 kana gaa kan nuyi ilaalaa jirru maaliifi guyyoottan dhuma kadhannaa keenyaa eessaa jalqabne abbootarraa jalqabne ijoollee Yaaqoob 12 irraa achi eessatti ceene raajotatti ceene raajota 16 ilaalle raajotarraa ceene immoo amma maal ilaarraa irraa ergamoota 12 ilaalaa jirra. Abboonni nu eebbisanii eebbaan jalqabne bu'uraan jalqabne hundeedhaa jalqabne achi booddee gidiraa keessa jirru kana hundumaatiif fallisaa ergaa raajotaati. Ergaa raajotaa kana erga xumurree booddee amma maalitti ceenee jirra? Ergamatti ceenee jirra. Waaqayyo nu hiikeera. Hojii diinaa nurraa diigeera. Hojii seexanaa nurraa caccabseera. Amma nu erguu barbaada ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos. Yeroo nu ergu immoo nu wajjiniin dhaquu barbaada. Isinii wajjiniinan ta'a inni jedhee nu wajjiniin ta'a. Kanaaf ergamoonni kun maal fakkaatu? Maal irraa barannaa isa jedhu kan Indiriyaas ilaalleerraa, kan Filiphoos ilaalleerraa, har'a immoo kan Naatnaa'el ilaallaa. Sagaltu nu hafa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kan nu hafe guyyaa 8, kan nu hafan guyyaa ergamoota 9 ta'uyyuu malee warra gaggabaaboo walitti makuudhaan gara xumuraatti hin finnaa. Gaafa fulbaana 10 har'a fulbaana 2 September 2 September 10 xumurra kadhannaa keenya. Herraasaa kaatalaalabash. Torban nufuu kaasee dhuma torbanii yookiin immoo yeroo torbanni tokko hafu sagantaa addaa qaba mo'aanis warri subscriberoonnis warri sagantaa mana keessaa qopheessanis sagantaa addaa goona. Akka fedha Waaqayyootti fulbaana 11 kaasee mo'aanis evangelikaaliinis stuudiyoo haaraatti galaa jiru. Tajaajila keenya humna haaraadhaan, kallattii haaraadhaan, bifa haaraadhaan ilaalchaa fi dibata haaraadhaan yeroo itti jalqabnu ta'a.
Isa kana gochuudhaafis immoo gargaarsa keessan, deeggarsa keessan, kadhannaa keessan, jaalalli keessan yeroo hundumaa nu barbaachisaa. Isa kana irra deddeebi'een yaadachiisuu barbaada. Naatnaa'el eenyunni? Gooftaa Yesuus ergaa kanarraati nu barsiisi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Naatnaa'eliin seenaasaa kan nuyi jalqabnu macaafa Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 45 irraayi. Akkas jedha. Filiphos kun Naatnaa'eliin argatee isa Museen macaafa seeraa keessatti raajonni immoo macaafa isaanii keessatti waa'ee isaa caafan arganneerra. Inni namicha Naazreet Yesuus ilma Yoosefii jedheen. Dubbii ijoon asirratti isheen jalqabaa jecha lamatu hima kana keessa jira. Jechi inni jalqabaa maalinni Filiphos Naatnaa'eliin argateedha. Erga argatee booddee immoo dhufee maalittiin jedhee Naatnaa'eliin Yesuusin arganneerra jedhe. Hin argatee arganneerra jedhe. Jechoonni kun lamaan maal nutti himu? Namoonni baay'een jireenyaa fi imala tajaajila isaanii keessatti waan argachuu barbaadan waan baay'ee qabu. Waan argachuu barbaadan. Fedhi jireenya namaa guddaadha. Gadi fagoodhas, cimaadhas, jabaadhas. Amma gaa waan argachuu barbaadan kanaa yeroo ilaallu tajaajila isaanii kana keessatti waan isaan argachuu barbaadan kanaa niifamu. Waan isaan argachuu barbaadan kana yeroo ilaallu tajaajila keenya yookiin immoo adeemsa amantii isaanii keessatti maali kan nuyi ilaallu? Jireenyi namootaa waan argachuu barbaadan sana argachuudhaaf inni jalqabaa argamuudha. Yesuus Kiristoosin arganneerraa jedhee Filiphos Naatnaa'elitti kan inni hime erga Naatnaa'eliin argatee booddeedha. Bara keenya keessa waan barbaannu biraa ga'uudhaaf, waan hawwinuu harkaan qabachuudhaaf, mana barbaannutti galuudhaaf, biyya barbaannu qaqqabuudhaaf, hojii barbaannu hojjechuudhaaf, bu'aa hawwinu buusuudhaaf, milkoomina barbaannu sana milkoomuudhaaf, argachuudhaaf inni jalqabaa maalinni argamuudha. Argamuu gaafa jennu maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos ayyaana isaa, ifa isaa, humna isaa, dibata isaa tiini argamuudha. Akka nuyi argamnu barbaada Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Argamuun murteessaadha. Har'a gaaffii tokkon isin gaafadha. Yesuus Kiristoos yoo dhufee anaaf isiniin barbaade eessatti nu argata? Tunuyi maal goonu? Tunuyi maal yaadnu? Tunuyi maal hojjennu? Adiraashaan keenya eessa? Bakki jireenyaa keenya eessa? Booddeettan dhufaa Naatnaa'el eessatti akka hin argame? Naatnaa'eliin maalittiin jedhee dhufee Filiphos isa Museen waa'ee isaa barreesse, isa raajonni waa'ee isaa barreessan, isa Naazreetii ka'e, isa mana Yoosef keessa jiru ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin arganneerraa jedheen. Arganneerraa jechuun barbaadaa turre, eeggataa turre, beela'aa turre, dheebotaa turre, fedhaa turre, Yesuus Kiristoosiin Masiihicha ilma Waaqayyoo isa eeggataa turre sana amma arganneerra jedhe. Barbaadaa hin argattu jedhe. Dubbii Waaqayyoo. Naatnaa'el nama barbaadaa turedha. Namni barbaaduudhaaf yookiin immoo afaan Ingiliffaatiin warra seeker jedhamanidha. Seeker jechuun warra fayyisaa barbaadan, warra fayyina barbaadan, warra qoricha barbaadan, warra ergamaa Waaqayyoo sana barbaaddatan keessaa nama tokko Naatnaa'el. Barbaacha kana keessaa dubbiin Waaqayyoo maal inni kan inni nutti himu? Yeroo waan tokko dheebonnee barbaannu isa barbaannu sana argachuudhaaf waan sadii nu barbaachisa. Tokkoffaa waan barbaannu sana beekuu. Lammaffaa waan beeknu sana amanuu. Sadaffaa dammaqanii eeggachuu. Beekumsa, amantiif dammaqiinsa.
Namoonni baay'een rakkinni isaanii inni guddaan maal akka barbaadan hin beekani. Maal akka barbaadan hin beekani. Maal barbaaddaa jedhee gaafa Waaqayyo nu gaafatu waan itti mannu hin beeknu. Maal barbaaddaa? Maal barbaaddaa jedheetu Waaqayyo Indriyaasin gaafate Kiristoos Yesuus. Yeroo Indriyaas Yohaannis cuuphaa dhiisee isa duukaa bu'ee gara booddee ilaalee maal barbaaddaa jennaan lafati jiraattu baruun barbaada. Lafati jiraattu dhaquun barbaada. Lafati teessu taa'uun barbaada. Lafati deemtu deemuun barbaada. Siinan barbaada. Argamuu keen barbaada jedhee Indriyaas. Waaw! Kottu gaa'edhe. Naatnaa'el maal akka eeggataa jiru beeka. Har'aa yoon hunduma keenya gaafadhe ija jabina natti hin ta'iniiti akka nama dhuunfaatti waan barbaannu beenna. Akka maatiitti waan barbaannu beenna. Akka waldaatti waan barbaannu beenna. Akka sabaatti waan barbaannu beenna. Akka biyyaatti waan barbaadaa jirru beenna. Maali kan nuyi barbaannu? What is the central question, the core aspiration, the deepest desire, the foremost ambition of our life? Maalin? Maali kan nuyi barbaannu? Maali fedhi keenya? Caliila qulqulluu taliila kan ta'e, ifaaf mul'ataa kan ta'e, maali inni ani barbaadu jenne yoo gaafatamne maani deebisa? Naatnaa'el faa Filiphos faa maali jettanii yoo gaafattan wal nama mamsiisu masihicha eeggataa jira Naatnaa'el. Isa Museen dubbate, isa raajonni dubbatan, raajota 16 ilaalleerra. 16 waa'ee dhufaatii Yesuus Kiristoos raajan. Dheekkamsiin dhufaa biyyin diigamaa sana booddee deebi'ee ijaaramaa sanyii Daawit keessaa fayyisaan nuuf hin biqilaa. Sanyii Daawit keessaa masihiin hin dhufa. Sanyii Daawit keessaa mootiin hin dhufa. Sanyii Daawit keessaa hooggansiin ba'a. Kan jedhu raajan irra deddeebi'anii. Kanaaf maal eeggataa jira? Sanyii Daawit keessaa isa dhufu. Sanyii Yihuudaa keessaa kan dhalatu. Kakuu Waaqayyoo isa nuuf galame. Isa raajonni raajan sana taa'ee eeggataa jira. Maal jechuudha? Beekumsa qaba jechuudha. He knows what he is waiting for. Isa kaleessaa beeka. Isa har'aa beeka. Isa bor ta'u beeka. Naatnaa'el nama beekumsaati. Nama beekumsaati. Sabni koo beekumsa dhabuurraan kan ka'e gaggalagalaadha macaafni qulqulluu. Beekumsa dhabuurraan kan ka'e badaa'edha. Isa dubbiin Waaqayyoo karaa Musee, karaa raajotaa dubbatame sana immoo Naatnaa'el maal godheera? Amaneera. Isa amane kana immoo maal godhaera? Dammaqee ija isaa banatee eeggata. Yoom dhufa laata? Eessaan dhufa laata? Karaa kam dhufa laata? Attamitti dhufa laata? Attamittan dhaga'a laata? Dammaqiinsa qaba. Beekumsa qaba. Amantii qaba. Dammaqiinsa qaba. Kanaaf haala kana keessa utuu jiruti gaa karaa Filiphos dhufee Filiphos oduu gaarii sanatti hime. Naatnaa'el inni Museen dubbate, inni raajonni dubbatan, inni abdatamaa ture sun kunoo Naazreet keessatti Iyesuus Kiristoosiin arganneerra jedheen. Argamuudhaaf argachuu. Argachuudhaaf isa dhufu kana, eebba dhufu kana, kakuu dhufu kana, nagaa dhufu kana, dibata dhufu kana, injifannoo dhufu kana, moo'icha dhufu kana kan argatan warra Iyesuus Kiristoos keessa dhaabatanidha. Warra ilma Waaqayyoo amanatanidha. Warra dubbii Waaqayyoo abdatanidha. Warra mootummaa Waaqayyoo keessa jiraatanidha. Warra hafuura qulqulluudhaan guutamanidha. Warra maqaa abbaaf ilma hafuura qulqulluudhaan cuuphamanidha. Warra foonsaaf dhiigasaa fudhatanidha. Warra dhanna waldaa kiristaanaa ta'anidha. Warra ibsaa isaanii qabatanii dhaabatan, warra mudhii isaanii hidhatanii adeemanidha. Isaan hin argamu waan ta'eef hin argatu. Haleluuyaa. Tuqaa lammaffaa. Tuqaa lammaffaa jireenya Naatnaa'el keessaa kan nuyi arginu. Tuqaa lammaffaa jireenya Naatnaa'el keessaa kan nuyi arginu.
akkaataa itti Filiphos Naatnaa'eliif dhugaa ba'edha. Xiqqoo ishee waa'ee dhuga ba'umsa keenyaan dubbachuu barbaada. Bara kanaa wanti na gaddisiisuuf na yaaddessu keessaa inni guddaan tokko kiristaanonni tajaajila dhugaa ba'uu dhiifneerra. Dhugaan baanu. Cubbamaadhaaf nama waaqayyoon hin waaqeffanneef, nama Kiristoosiin hin beekneef, nama waldaa hin dhufneef, nama wangeela hin beekneef, nama waa'ee gooftaa dhaga'ee hin beeknee fi dhugaa ba'uu dhaabneerra. Maaliif akka ta'e naan galu bara kana. Garuu firoota koo afaan keenya waaqayyo gaafa saaqu, arraba keenya waaqayyo gaafa dibu, jireenya keenya waaqayyo gaafa hafuura isaatiin guutu, kakuu waaqayyo gaafa nu keessatti dhangalaasu, kaayyoonsaa inni guddaaniif inni angafti akka nuyi dhugaa baanuufi. Filiphos Iyesuusiin Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:43 irratti argate, Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:45 irratti dhugaa ba'e. Dhugaan baanaa nuyi lafa walga'iitti, lafa nyaataatti, lafa kaaffeetti, mana barumsaatti, lafa hojiitti, lafa karaa adeemnutti, mana keenya keessatti, olloota keenyaaf, saba keenya isa afaan keenya dubbatuuf dhaqnee dhugaa hin baanaa laata? Kana irratti baay'ee kanan dinqifadhee galateeffataa ture, waaqayyo kan itti waa'ee ba'aa ture tajaajila barattoota yuunivarsiitiiti. Keessumaa ministry focus. Baay'een dinqifadhan ture, baay'een gammadan ture, naannoo dhaqan hundumaatti, biyya dhaqan hundumaatti, kibbatta ta'u, kaabatti, lixatta ta'u, bahatti. Keessumaa biyya Tigraay fi biyya Gondar faa kana keessatti, yuunivarsiitii Baahir Daar keessatti ijoolleen afaan Oromootiin waaqeffatan dhuga ba'umsaan beekamoodha. Harargee keessatti, Baalee keessatti, Wallagga keessatti, eessa keessatti dhuga ba'umsaan beekamoodha. Kana finiinsuutu nurra jira, cimsuutu nurra jira, deeggaruutu nurra jira, gargaarsuutu nurra jira, baabsuutu nurra jira. Waldaan kiristaanaa kumaatamaan lakkaa'aman Oromiyaa keessa jiran hafuurri qulqulluun hafuura dhuga ba'umsaa, hafuura wangeela tamsaasu nu keessatti haa dhangalaasu. Hafuura wangeela lallabu, hafuura wangeela dhugaa ba'u, hafuura wangeela facaasu. Sababiin isaa wangeelli kun lafa keenyaaf qoricha, dhalootaaf qoricha, siyaasaaf qoricha, dinagdeedhaaf qoricha, naamusaaf qoricha, aadaadhaaf qoricha, qonnaadhaaf qoricha, fayyaa fooniitiif qoricha, wangeelli hafaca'u. Filiphos irraa kan nuyi arginu dhaqee Naatnaa'eliif dhugaa ba'e. Gaafa dhugaa ba'u garuu nama hundumaatiif akka isaatti kan dhugaan ba'amu. Indiriyaas akka Indiriyaasitti, Phexros akka Phexrositti. Phexrosiin masiicha arganneerraa jedheen Indiriyaas. Kanuma lallabni Indiriyaas jechuma lama. Masiicha arganneerra. Iyesuusiin arganneerra. Tajaajilli Filiphos garuu akka kan miti. Filiphos nama Giriikiiti, nama beekumsaati, nama qorannooti, nama documentationiiti, nama seenaati. Kanaaf achi deebi'eetu tokko tokkoon injiree Naatnaa'eliif dhugaa ba'a. Naatnaa'elis nama beekumsaati waan ta'eef. Jedhee taa'ee dhaggeeffata. Naatnaa'el isa Museen dubbate yaadattaa? Seera uumamaa, seera ba'uu, seera lakkoofsaa, seera leewwotaa, seera keessa deebii keessatti. Iddoo akkasitti akkas jedhe, iddoo akkasitti akkas jedhe, iddoo akkasitti akkas jedhe. Yaadattaa? Yaadattaa kan raajotaa isa Isaayyaas, Ermiyaas, Hisqeel, Daani'el, Hosee, Amos, Iyu'eel, Yoonaas, Abdiyyuu, Safooniyaas, Zakkaariyaas, Miilkiyaas, Miikiyaas. Isa jarreen kun dubbatan kana hin yaadattaa? Abalo akkas jedhee, abalo akkas jedhee, abalo akkas jedhee ittiin jedhe. Inni macaafota kana keessatti qoramee kunoo asitti akkas jedhu, kunoo asitti akkas jedhu, kunoo asitti akkas jedhu, kunoo asitti akkas jedhu sana arganneerra jedheen. Sagalichi foon ta'eera jedheen. Kakuun sun miillaan adeemeera jedheen. Raajiin sun biyya keenya bira ga'eera jedheen. Inni achi jira jedhamu sun kunoo jedhameera jedheen. Harkaan qabanneerra, ijaan argineerra, kunoo bira ga'eera jedheen. Dhuga ba'umsa jechuun kana.
Dhuga ba'umsa jechuun qophaa'uudha. Dhuga ba'umsa jechuun beekumaani. Dhuga ba'umsa jechuun muuxannoodhaani. Dhuga ba'umsa jechuun ejjennoodhaani. Dhuga ba'umsa jechuun kutannoodhaani. Dhuga ba'umsa jechuun cichaani. Haa jedhe gaa Naatnaa'el. Waan afur natti himtee jedheen. Waa'ee arganneerra isa jettu kanaa waan afur natti himte. Tokkoffaa isa Museen dubbate. Lammaffaa isa raajonni dubbatan. Sadaffaa hidda Yoosef keessaa mana Yoosef keessa isa jiru. Arfaffaa immoo Naazreetii dhufa naan jette. Akkasumiti garuu jedheen mee isa gurguddaa sadii hadhiifnu. Waa'ee Musees, waa'ee raajotaas, waa'ee Yoosefis hadhiifnu. Mee isa xinnoo isa salphaarraan jalqaba garuu jedheen maalinni? Naazreet keessaa waanumti gaariin hin ba'a jettee yaaddaa jedheen. Naatnaa'el yemmus Naazreet keessaa wanti gaariin ba'uun hin danda'a jettee yaaddaa jedheen. Gaaffii cimaa, gaaffii cimaa, gaaffii cimaa, gaaffii cimaa, gaaffii baraa, gaaffii haaraa, gaaffii yeroo, gaaffii atattamaa, gaaffii har'a anaaf isin sabni keenya gidiraa itti argaa jirudha gaaffiin kun. Gaaffii jabaa gaafateen. Naazreet keessaa waanumti gaariin hin ba'a jettee hin yaaddaa jedhe. Dubbiin kun waa'ee Naatnaa'el waan gurguddaa afur nutti hima. Naatnaa'el tokkoffaan nama lagaan yaadudha. Gandaan nama yaadudha. Warra bahaa keessaa, warra lixaa keessaa, warra kaabaa keessaa, warra dhihaa keessaa, warra maalii keessaa, warra maalii keessaa jechaa oolla miti. Akkuma kanaa nama gandaan yaadudha. Naazreet warra magaalaa fokkiftuu, caccabaa, hiyyeessa, wallaalaa, doofaa achi naannoo sana naannoo laga sana keessa namni hin ba'aayedha. Achi namni hin ba'aayedha. Isin hin dinqu? Har'a warra biyya keenyaa keessaa yoo fudhattan warri maccaa amma dhugumaa ituuf humbanna keessaa waa hin ba'a. Ituuf humbanni immoo Booranaaf Gujii keessaa waan ba'a. Booranaaf Gujiin immoo Arfan Qalloo keessaa waan ba'a. Arfan Qalloon immoo Raayyaaf Azaboo keessaa waan ba'a. Raayyaaf Azaboo immoo Tuulama keessaa waan ba'a. Tuulamni immoo Shanan Gibee keessaa waan ba'a. Cabseetu gargar diigee maatiidhaan ijaaramee isa tokko ta'ee eebba waaqayyootti adeemuu danda'u laga lagaan gargar cireetu seexanni achi keessaa warrachi kana malee hin beekan, warrachi kana hin qaban, warrachi sana hin beekan, warrachi kana hin danda'an, warrachi warra akkasiiti, warrachi warra akkasiiti jedheetu seexanni gidduu ilmoo namaa hammeenya facaasa, rakkina facaasa, dhibee facaasa. Naatnaa'el nama rakkina lagaatiin qabamedha. Warra Naazreet keessaa waan ba'a jedheetu uffata. Lammaffaani Naatnaa'el rakkina of tuulummaa qaba. Of tuulummaa jechuun isa classist jedhan. Classist jechuun sadarkaa kilaasiitiin yaada. Naatnaa'el nama sadarkaa giddu galeessaa yookiin immoo olaanaa giddu galeessaa middle class or upper middle class keessa nama jirudha. Nama beekumsaati, nama sammuudhaan deddeebi'uudha. Yaaqoobii fi Yihuudaa, Yaaqoobii fi Yohaannis faa warra upper class naggaadota isaan warra abbaa qabeenyaati. Filiphos faa Naatnaa'el faa warra abbaa beekumsaati, professionalsiidha. Phexros faa Indiriyaas faa laborersiidha, warra dafqaan bulaadha, warra lower class keessa jiranidha. Kanaaf Naatnaa'el fi Filiphos warra giddu galeessaa gara olaanaa keessa jiranidha. Kanaaf attamitti yaadaa hiyyeeyyii waa tokko hin qabne kiisii duwwaa yaa'an warra hojii hin qabne warra qabeenya hin qabne warra beekumsa hin qabne gidduudha Naazreet keessaa waa hin baay'eedha of tuulummaadha. Karabaata kaataa, shamizii miiccataa, shittoo dibataa, kootii rarraafataa, biiroo dhaqee galaa. Kanaaf nama tuffata, ollaasaa tuffata. Classist mentality qaba. Sadaffaan immoo gandummaa duwwaa yaada miti.
of tuulummaa duwwaa qaba miti. Dhiphummaa ishee gandaammoo qaba. Gosa koo keessaa, maatii koo keessaa. Gaafa achi namni of tuulummaatti ka'u eessatti gacaccabaa? Lagaan gargar caccabaa. Laga erga gacaccabee booddee sadarkaa jireenyaa kilaasiidhaan, sadarkaa jireenyaa booddee immoo kilaaniidhaan, tiraayibiidhaan, faamiliidhaan waan akkasiitiin immoo gargar caccabeetuma dhaquu maatiitti galee gosa tokko keessaa, balbala tokko keessaa maatii isaa olaantummaa maatii isaati immoo amaneeroo ni rakkatummoo argina. Arfaffaa fi inni dhumaa sektistiidha. Sektii isa kam keessaa dhufanii? Warra saduuqotaati moo warra fariisotaati moo warra hinaafaa warra jedhaman zilatsiidha moo warra esinsiidha moo warra lubootaati moo warra raabaayiidha moo warra yuhudaati moo warra naazireeti moo eessa jarri kun? Har'as gaaffiin kun saba keenya unkuraa jira. Har'as gaaffiin kun waldaa kiristiyaanaa unkuraa jira. Har'as gaaffiin kun mana waaqayyoof saba waaqayyoo unkuraa jira. Seexanni kana meeshaa godhateetu itti waa'ee ba'a. Waan bareedaa ture akkaataa itti sabni keenya ijaarame, gadaan akkaataa inni itti ijaarame, sirni gadaa akkaataa inni itti ijaarame. Warra karrayyuu jedhaa, ituuf humbanna jedhaa, raayyaaf azaboo jedhaa, arfan qalloo jedhaa, maccaaf tuulama jedhaa, shanan gibee jedhaa, iluu abbaa boraa jedhaa, asiin achiin akkaataa inni itti ijaaru, sikkoof mandoo jedhaa. Akkaataa inni itti ijaare baay'ee nama dinqa. Fideetu kana hundumaa fidee Oromiyaaf Oromoo jedheetu ijaara tokko godhe. Kana keessaa utubaa tokko keessaa iddoo baay'eetti immoo akka maatiitti gargar caccabsee kan inni jiru ijaarsaaf, qunnamtiidhaaf, bulchiinsaaf, hirmaata qabeenyaatiif, kunuunsa biyyaatiif, eegumsa biyyaatiif, filannoodhaaf, bu'uuraa fi hooggansa ijaarrachuudhaaf isa hawaasni waaqayyo nu diriirsee seexanni maalitti galagalchee? Gartuu duulaaf diinummaatti galagalcha. Warri ituuf humbannoo, warra sikkoof mandoo, warri sikkoof mandoo, warra arfan qalloo, warri arfan qalloo, warra raayyaaf azaboo, warri raayyaaf azaboo, warra maccaaf tuulamaa, warri maccaaf tuulamaa, warra shanan gibee, warri shanan gibee, warra karrayyuu, warri maaloo. Akka kanatti wal unkuraa oola, wal arrabsaa oola, wal ciraa oola, wal miidhaa oola, wal madeessaa oola, wal diigaa oola. Kan nama gaddisiisu inni kun hiddasaa diriirfatee immoo eessa dhufaa? Waldaa kiristiyaanaa keessa dhufeetu immoo cabsa. Maal isin maccaaf tuulama taatanii akkamittiin sikkoof mandoo wajjin waaqeffattu? Isin warri sikkoof mandoo taatanii akkamitti warra arfan qalloo wajjin waaqeffattu? Isin warra arfan qalloo wajjin taatanii warra shanan gibee wajjin waaqeffattu? Warra shanan gibee taatanii isin warra tuulamaa wajjin akkas taatu? Waldaa kiristiyaanaa keessatti illee gargar caccabsa. Kun shira, xaxa, mala, afuura seexana Luusifar gahannama keessaa gadhiifamudha. Maqaa ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin bofichi kan caccabe haa ta'u. Hundumtuu namuma ilmaan abbaa tokkootis. Maali reeffallisaa? Naatnaa'eloo gaaffii cimaa kaase. Filiphos maal deebisa? Naatnaa'el jedhe. Filiphos gammachuudhaan, bulluquudhaan, jabaachuudhaan dhuftee dhugaa naa ba'uu kee nan dinqifadha. Garuu gaaffii tokko hin qabale. Naazireet keessaa waanumti gaariin hin baati. Warratti ganda sanaa keessaa, warratti dinagdee akkasii keessaa, warratti beekumsa akkasii keessaa, warratti maatii akkasii keessaa, warratti balbala akkasii keessaa, warratti amantaa akkasii qabdu, uffata akkasii uffattu, nyaata akkasii nyaattu, warratti naannoo sanaa keessaa wanti gaariin hin ba'aadha. Oromiyaa keessaa immoo gada baanu. Kibba keessaa, baha keessaa, lixa keessaa, qomoo akkasii, biyya akkasii keessaa hin ba'a. Sadarkaa addunyaatti immoo ola baanu. Gurraacha keessaa, adii keessaa, araba keessaa, eeshiyaa keessaa hin ba'a. Kun summii ilmaan namootaa biliyoona 7 keessatti faca'ee jirudha. Gandummaa, of tuulummaa, dhiphummaa, akkasumas immoo
naannummaa. Akka kanaan yaaduun kun ilmoo namaa micciiree gargar fageessee duulatti gadi baasee wal ficcisiisee addunyaa kana wal ajjeesisee wal qalsiisee wal hiissisee wal nyaachisaa jira biyya keenya keessaallee. Ganda sana keessaa wanti gaariin hin ba'a. Falaa Filiphos dubbateetu baay'ee na dinqa. Akkasittiin jedhee Naatnaa'el yemmus Naazreet keessaa wanti gaariin ba'uu hin danda'a jedhee Filiphoosin gaafate. Filiphos immoo kottuutii ilaali jedheen. Kottuutii ilaali. Maal jechuu isaati? Fallisaa qorichisaa waan tokko duwwaadha. Walitti dhiyaatanii wal ilaaluudha. Walitti dhiyaatanii waliin dubbachuudha. Walitti dhiyaatanii waliin mari'achuudha. Walitti dhiyaatanii walirraa barachuudha. Walitti dhiyaatanii wal dhaggeeffachuudha. Fala kan biraan hin jiru. Kottu. Kottu jechuun iddoo jirtu, yaada jirtu, bakka jirtu, ilaalcha jirtu, sadarkaarra jirtu, beekumsarra jirtu sana buqqa'iiti, achirraa gadhiisiiti, achirraa godaaniiti, kottuuti ilaali. Ilaali mee warruma tuffattu kana kottuu laali, warruma jibbitu kana kottuu laali, warruma balaaleffattu, warruma xireeffattu, warruma dhiibbattu, warruma ari'attu, warruma hiitu, warruma ajjeestu, warruma hiraarsitu, warruma rakkiftu kana kottuutiitti siqi ilaali. Maqaa Yesuus Kiristoosiin har'aa warri diinummaadhaan wal barbaadan ayyaana Waaqayyootiin akka isaan wal ilaalan, akka isaan walitti dhiyaatan kadhannaan koo inni guddaan. Egaa baay'ee kan isin dinquu of tuulummaa isaas, gandummaa isaas, naannummaa isaas, dhiphummaa isaas, qomummaa isaas, maalummaa isaas, lagummaa isaas, gandummaa isaas uchum godhe sammuutti baate uffata isaa xiqqoo godhee mee waama jarattiin kun gootuun dhufe ilaala hidheetu dhufe Naatnaa'el. Haa ta'u kottu yaaduma micciiramaa sana, yaaduma jibbamaa sana, yaaduma xuraa'aa sana, yaaduma jal'ataa sana, yaaduma rakkisaa sana iyyuu fudhuutii kottu gara Kiristoos, kottu gara ilma Waaqayyoo, kottu gara ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos hin dhufe gaa. Yesuus Kiristoos fuula isaa ol qabeetu achitti ilaaleetu akkasittiin jedhe. Gooftaan keenya inni eebbifamaan. Gooftaan keenya inni eebbifamaan akkas jedhe. Ilaa nama Israa'el isa dhugaa, isa sobni keessa hin jirre. What? Ilaa nama Israa'el isa dhugaa, isa sobni keessa hin jirre. Ilaa nama Israa'el isa dhugaa, isa sobni keessa hin jirre. Isa toffiidhaan sitti dhufe. Isa jal'inaan sitti dhufe, isa jibbaan sitti dhufe, isa xuraa'ummaadhaan sitti dhufe, maaliin jilbeenfachiista? Gaarummaadhaan. Maaliin jilbeenfachiista? Jaalalaan. Maaliif jilbeenfachiista? Ija jabinaan. Maaliin jilbeenfachiista? Araaraan. Maaliin jilbeenfachiista? Dhiifamaan. Maaliin jilbeenfachiista? Gaarummaadhaan. Ganda isaa keessa taa'ee nama Naazreet inni tuffataa ture gaafuma dhufu namni Naazreet waan gaariitti dubbate. Ilaa nama Israa'el isa dhugaa, isa sobni keessa hin jirre jedhe waa'ee isaa dubbate. Naatnaa'el na'eetu akkas jedhe. Eessatti na beektaa jedheen. Argitanii gaafa walitti dhiyaannu shakkiin keenya hin bada. Kiristiyaanonni musliimatti dhiyaachuu, kiristiyaanonni waaqeffataatti dhiyaachuu, warri maccaa tuulamatti dhiyaachuu, warri tuulamaa arfan qallootti dhiyaachuu, warri arfan qalloo sikkoo mandootti dhiyaachuu, warri sikkoo mandoo raayyaaf azabootti dhiyaachuu, warri raayyaaf azaboo ituuf humbannatti dhiyaachuu, warri ituuf humbannaa warra shanan gibeetti dhiyaachuu, laga ce'uu, ganda ce'uu, yaada ce'uu, warri Oromiyaa Amaaratti dhiyaachuu, warri Amaaraa Tigreetti dhiyaachuu, warri Tigree Kambaataatti dhiyaachuu, warri Kambaataa Hadiyyaatti Sidaamatti dhiyaachuu, laga ce'uu, warri Itoophiyaa Somaaleetti dhiyaachuu, Sudaanitti dhiyaachuu, warri achi immoo ceeni Ameerikaatti dhiyaachuu, Chaayinaatti dhiyaachuu, Jaappaanitti dhiyaachuu. Ofin hidhin, ofin takkaalin gaafatti sixxuu yaaddoon kee, shakkiin kee baqee sokkaa.
Iitoon sun buruqee badaa. Ayyaanni Waaqayyoo, irreen Waaqayyoo, humni Waaqayyoo waan guddaa isaa hojjeta. Humni walitti dhiyaachuu gaafa dhufu Iyesus Kiristoos waan gaariidhaan, jaalalaan, dhiifamaan, araaraan, jajjabeessuudhaan gara Naatnaa'elitti dhiyaate. Hin na'ee Naatnaa'el. Na'eetu akkas jedhe, eessatti na beektaa jedheen. Eessatti na beektaa? Akkasittiin jedhe Yesus. Filiphoos utuu si waamin muka harbuu jalattan si arge jedheen. Filiphoos utuu si waamin muka harbuu jalattan si arge. Iddoo kana irratti dubbii isheen cimtuun muka harbuu jechuudha. Muka harbuu jechuun hiikkaan isaa akkaataa sirna barreeffama seenaa fi seera barreeffama warra Yihuudotaa keessatti muka harbuu jalatti jechuun mana barumsaa dubbii Waaqayyootti jechuudha. Rabbinical Biblical School. Muka harbuu jalatti taa'aniitu barsiisu. Muka harbuu jalatti barsiisu warri rabbuuni. Achi jalatti waan barsiisanii fi achi jalattan si beeka jechuun utuutu dubbii Waaqayyoo qorattu, utuutu dubbii Waaqayyoo dubbifattu, utuutu dubbii Waaqayyoo dhaggeeffattu, utuutu dubbii Waaqayyoo amanattu, utuutu dubbii Waaqayyootiin guutamtu, dubbii Waaqayyoo jalattan si arge jechuusaati. Dubbii Waaqayyoo keessattan si arge jechuusaati. Har'a Yesuus yoo dhufe eessatti nu arga? Tunui maal qorannu, tunui maal barbaannu, tunui maal dubbifnu, tunui maal kanarra adamsinu, tunui maal barreessinu, tunui maal yaannu, tunui maal hojjennu dhufee nu argata laata Yesuus? Eessatti na argata laata Yesuus? Utuu maal duukaa fiigu, utuu maal duukaa kaadhu na argata laata Yesuus? Dubbiin kun dinqiidha, dubbiin kun jabaadha yaa saba Waaqayyoo. Dubbii Waaqayyoo keessa utuuti isa qorataa jirtu, utuuti isa barataa jirtu muka harbuu jalattan si arge. Yesus Kiristoos sagalichi inni foon ta'e. Naatnaa'eliin sagalicha keessatti arge. Achi keessatti gaafa argu dubbii Yesus Kiristoos dubbatu kun Naatnaa'eliin mataadhaa hamma miillaatti baqse. Mataadhaa hamma miillaatti jijjiire. Mataadhaa hamma miillaatti shirir gaafa godhee keessa darbu abiddi Waaqayyoo. Naatnaa'el namni Waaqayyoo, Naatnaa'el namni gaariin, Naatnaa'el namni of tuulaa ture, namni gandummaa qabu, namni lagummaa qabu, namni dhuphummaa qabu, namni of tuulummaa qabu, namni xaxamaa, namni jal'ina qabu sun irraa sun hundumtuu akka baalaa gadarceetu Yesus Kiristoosin amane. Gaafa amanu waan sadii jedheen. Isheen dubbadhee fixa. Gaafa amanu Filiphoos akkas jedhee Naatnaa'el. Rabbii jedheen ati ilma Waaqayyooti, ati mootii Israa'eliidha jedheen. Waan sadii. Rabbii jedheen barsiisaa ati na barsiista. Ilma Waaqayyoo ati na fayyista. Mootii Israa'el ati na bilisoomsita jedheen. Beekumsa kootiif Iyesus. Fayyina lubbuu kootiif Iyesus. Bilisummaan lafa kana irratti barbaaduuf Iyesus. Rabbiin na barsiisa. Ilmi Waaqayyoo na fayyisa. Mootiin Israa'el na bilisoomsa. Waan barbaadu guutummaa isaa argadhe moo argannare? Iyesus Kiristoos keessatti wanti namaan deebine hin jiru. Iyesus Kiristoos keessatti gaaffiin namaan deebine hin jiru. Naatnaa'el achumatti addaan lafa dha'ee jilbeenfateetu Rabbii koo ilma Waaqayyoo mootii Israa'el maqaa Iyesus Kiristoosiin har'aa isinan eebbisa. Mana keessan, jireenya keessan, tajaajila keessan, biyya keessan, naannoo keessan, ganda keessan ilmi Waaqayyoo Iyesus Kiristoos dhufee barsiisuu isaatiin nu haa barsiisu. Fayyisuu isaatiin nu haa fayyisu. Hoogganuu isaatiin nu haa hoogganu. Rabbii barsiisaa. Ilma Waaqayyoo fayyisaa. Mootii Israa'el bilisoomsaa.
Iyesuus seenaa keessa lixegaa. Iyesuus jireenya keessa lixegaa. Iyesuus biyya keessa lixe. Iyesuus naannoo keessa lixe. Iyesuus magaalaa keessa lixe. Iyesuus jireenya Naatnaa'el keessa lixe. Guutummaa macaafa qulqulluu dubbisaa. Kana booddee Naatnaa'eliin yeroo inni waan tokkitti dubbatu argitan. Maal dubbatu kana caala? Maal dubbata kana caala? Waan dubbatu waan tokko iyyuu hin qabu. Iyesuus Kiristoos akkasittiin jedhe. Muka harbuu jalattan si argee waanan siin jedheef amantaa jedheen. Isa kanarra caaluyyuu arguuf jirta jedheen. Isa kanarra caaluyyuu arguuf jirta. Nan amana Yesuus. Nan amana Yesuus hamma har'aatti waan baay'ee nutti agarsiisteetta. Jireenya keenya keessatti waan gabaabduu umurii keenyaa kana keessatti waan baay'ee nu agarsiisteetta. Waan olaanaa, waan jajjabaa, waan ciccimaa. Ijaan argineerra, harkaan qabanneerra, arraba keenyaan dhandhamanneerra, jireenya keenyaan jiraanneerra, miillaan irra adeemneerra, hafuuraan dhandhamannee argineerra, sammuu keenyaan hubannee ilaalleerra, waan baay'ee nutti agarsiisteetta. Ani garuu nan amana inni si'achi dhufu hin caala. Inni ganaa arginu hin caala. Inni ganaa dhufaa jiru hin caala. Inni nutti adeemaa jiru hin caala. Waan guddaa fuuldura keenyatti qopheessiteetta. Maqaan kee haa eebbifamu. Isaan kana caalaa hin argita. Dhuguman isinitti himaa. Waaqa banamaa ergamoota Waaqayyoos ilma namaarra otuu ol ba'anii gadi bu'anii arguuf jirtu. Utuu isaan ol ba'anii, utuu isaan gadi bu'anii. Ilmi namaa yeroo isaan irratti bantiin Waaqaa ganaa banama. Bara dhufu bantiin Waaqaa nurratti banama. Bara dhufu ilmi Waaqayyoo nu gidduu deddeebi'a. Bara dhufu afurri gandummaa, afurri lagummaa, afurri of tuulummaa, afurri dhiphummaa, afurri naannummaa, afurri jibbaa, afurri tuffii gubatee badanu gidduudha. Afura tokkummaa, afura jaalalaa, afura moo'ichaa, afura injifannu, afura eebbaa, afura nagaa, afura jaalalaa, afura hiikamaa. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin hin dhufa. Isa caalutti adeemaa irra, eebba caalutti, humna caalutti, jaalala caalutti, moo'icha caalutti, nagaa caalutti adeemaa irra. Karaansaa Iyesuus, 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 Iyesuus jedhama. Iyesuusin dhugaa ba'i. Iyesuusin amani. Iyesuusin tajaajili. Iyesuusin abdadhu. Iyesuusin eeggadhu. Iyesuusin lallabi. Rabbii koo barsiisaa koo. Ilma Waaqayyoo fayyisaa koo. Mootii Israa'el hoogganaaf bilisoomsaa koo. Sin galateeffadha jedhe. Naatnaa'el jechuun isa kana. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Guyyaa borii immoo ergamaa kan biraan fudhadhee dhiyaadha. Ammasittuu nagaan naaf jiraadha. Isa kana waliif hirachuu, waliif hirmaachuu, waliif daddabarsuu hin dagatinaa. Namoonni akka dhaggeeffatan carraa kennaa fi afeeraa sheer godhaa, subscribe godhaa. Televezyiinii moo'aa deeggaraa, televezyiinii moo'aa kan keessanii, tajaajillisaa kan keessanii waggaa haaraa kana keessatti humna guddaadhaan akka jabeessinee gara fuulduraatti ceessifnuuf gargaaraa. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Baay'ee kan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Akkas jedhe Yesuus. Si'achi isa kana caalu iyyuu hin argita jedhe. Asii ol malee asii gad adeemaa hin jirra miti. Humnatti, jajjabinatti, injifannootti, eebbatti adeemaa jirra. Yesuus Kiristoos inni cabsee karaa baasu nu fuuldura ba'eera. Hin danda'a. Ameen. Naa eebbifama.